Ayyaa akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota obboroo Shawuu har'a kanan isiniif qabadhee dhiyaadhe nama jaallatamaadhaaf kabajamaa isin kanaan dura beektan waliin dubbii wajjin taasisuudhaaf an faarfataa Damee Fiqaaduutii gamanumaan gara ijoo dubbii keenyaatti seennaa nama isiniif dhiyaate kallattiin isin barsiisuudhaafi maqaa keessaniif eenyummaa keessan akkasumallee ga'ee tajaajila yookaan hojii keessanii nu beeksisuudhaan itti fufnaa. Maqaan koo Kaffaalee Jabanaan jedhama. Ga'een hojii kootii luba waldaa warra wangeelaa Makaana Yesuus Dirree Lagamteeti. Lubni jaallatamuuf kabajamoon lubni Kaffaaleen har'a nu wajjin turuudhaaf qophii gabaabaa taasifnee jirra. Gamanumaan kallattiidhaan gara gaaffii kootiittan deema. Maqaan isaanii akkuma amma dhageenye ga'een tajaajila isaanii luba. Erga gara tajaajilaatti dhuftaniiti waggaa meeqa bara akkamii lakkoofsisuu danda'a? Bara 1985 jalqabee amma ammattidha. Namni akkaataan ittiin dibame yookiin akkaataan itti gara hojii waaqayyootti dhufu garri jalqabaasaa namoonni yeroo seenaa tajaajila isaanii haasa'an seenaa garaagaraa qabu yookiin akkaataa garaagaraan gara tajaajilaatti waamamuu danda'u. Isin akkamittiin gara tajaajilaatti waamamtan? Seenaan ittiin gara tajaajilaa hojii mana waaqayyoo dhufe seenaa bal'aa maalii waldaa keessatti kana jedhu hin qabu. Garuu waaqayyotu na waame. Ana kallattii maanii iddoo sirbaa waan jedhamu deemna nuyi durii iddoo lafa sirbaa sanatti na waame naannoo waaqayyo. Haala akkamiitiin dibamtan? Waaqayyoo itoo haala akkamii keessa jirtanii yookaan iddoo akkamiitu isin jirtanii umuriidhaan namni sadarkaa garaagaraa keessatti kan inni gara hojii waaqayyootti waamamu yeroo akkamii umurii akkamii keessattuu jirtanii haala ittiin waamichi tajaajilaa isin qaqqabeef akkaataa itti isin hafuura qulqulluudhaan guutamtan jalqaba hafuura qulqulluu yeroo argattanii akkaataa taamee nuu ibsa. Yeroon isaa ija gannaa ture. Geeddaramsa hafuuraa waan jedhamu naannoo keenyatti haasaan isaas badaan beekamu. Garuu ani iddoo sirbaa sanaa gallee maraafna ture godoo bulla abjuutti natti mul'ateeti. Abjuu keessatti mul'ata argee achii booddee ganama isaa waldaa gaafa naqu geeddaramsa hafuuraa afaan haaraa haasa'uun ofirratti arge. Boddeenyooti koo wajjiniin sirba kana sirbinu. Inni tokkotu buna baatee gabaa homaa dhaqaa yeroo lagamee tositti geeddarame inni tokko mo'aati isaa gadditee duutee utuu gadda keessa jiru irbaata gaddaa nyaataa utuu jiru achitti geeddarame kanumaan gara keenya dhufe hafuurri qulqulluun sadan keenya iyyuu lafa inni nu qabateetti waldaatti dandee wal agarree kana keessa ture jechuudha haalli geeddaramsa keenya. Malee namni nu gorsee wangeela nutti lallabee harka nurra kaa'ee nu kadhatee ergasii booddeedha malee geeddaramsa hafuuraas kana ture. Jalqaba deddeebii yookaan gara waan akka sagantaa mandaraa waldaa kiristiyaanaa waan akkas akkasii keessa deddeebiin qabdanii kallattii maanii bakkuma isin jirtanitti yookiin akkuma isin jireenya isin keessa jirtan keessaa isin argatee jijjiiramni isin jijjiiramtan sana booda jechuudha. Haati koo ganama harka na qabattee waldaa akka naqu barbaaddi isheen. Waldaatti akkan qabamuu barbaaddi waldaa nan naqa. Waaqeffannaa sanbataas nan naqa. Garuu waldaatti qabamee kiristoosii wajjin jiraachuu jaalala obbolootaa dhimma isaan qabu. Sanatti naa qabamaa jiru akkasittiin na qabee jechuun maanoo biratti na hambise. Egaa namni gara waamicha tajaajilaatti yeroo dhufu waan garaagaraa keessa darba. Ergii waamicha isaa adda baafatee booddee chaalenjii garaagaraa dabarsuu danda'a. Yeroo akkas jennu waamicha waamamee namni biyya lafaanis haa ta'uu seexanaanis haa ta'uu rakkoo hawaasummaa naannoo keessa jiruun haa ta'uu qoramsa garaagaraa dabarsa. Mee isinirraa kan nuyi barru wantooti isin dabarsitan waamicha keessanii asitti yookaan hojii waaqayyootti waamamuu keessanii asitti wanni isin dabarsitan yookaan akka dhuga ba'umsaatti namoonni irraa barachuu danda'u kan isin jettan maaltu jira? Yeroo nu itti waamame suni yeroo gorsa barbaadu, yeroo kadhata barbaadu, yeroo namni harka si qabee gara sagalee kanaatti sibbii kanaatti si fidu ture. Irra caalaasa garuu yeroon suni waa'een tajaajila hafuuraa, waa'een hojii hafuuraa sababii fudhatama hin qabnee fi waldaa kiristiyaanaa keessatti kaane keessatti yeroo fudhatamuu utuu hin taane yeroo ari'atamuuti yeroo baay'eensaa. Ittiin siqinaa harka qabdanii nagaan gaafatinaa lafa isaan dhaabatanii dhaabatinaa namoonni isaanii wajjin dhaabatan iyyuu akkuma isaaniitti lakkaa'amtu yeroo jedhamee humnaan immoo kadhadhu nu godhaa. Yeroo kadhannaadhaaf dhannu immoo waldaa afaan irratti dabalanii qollofuu. Amma kana keessaa immoo waldaa keenya dhiibnee hin deemnu. Daadoo buunee yeroo hojii hojjennu faatu ture daadoo namni nu wajjin hin bu'u. Numa nama 4 5 taana
nama duwwaatu wal duukaa hojii hojjetata. Haasaan keenya wal duukaadha badaa gaarummaan qabaatu sana keessaa garuu jaalalli waldaa kiristiyaanaa jaalalli Kiristoos nurraa gargar hin ba'u. Ari'annaanii amma kanatti karaa biyya lafaa keessaa caalaa karaa keessaa jabaa ture garuu isaanuma bukkee immoo haaluma akkas nu dhiibu kana bukkee immoo namoonni bilchina kanaa qaban jiru. Namoonni kophaatti nu waamanii nu kadhatan qorannaa macaafa qulqulluu kan nu geggeessan halkan dhokannee jilgeenfannee akka kadhataa bulluu kan godhan achumaan immoo kadhataas yoo bulle akka nu kadhannes yoo beekame xinnoo ishee jibba qaba waan ta'eef daadoo dhuma dhannee achumaan daadoo oolle jenna. Sana keessa darbinee akkaataa kanatti dhufne yeroo gara jalqabaasaa akkas fakkaataa kan isaas immoo wantooti adda addaa hin jiraatu. Yeroo hojii hojjettan kan hojii wajjin hin hojjetinaa jedhu yeroo isin karaa deemtan bakkeetti harkaan qabdanii dubbisinaa kan jedhu eenyudha amma warruma waldaa kiristiyaanaa keessaati moo warroota amantoota hin taanedha moo yoo warra waldaa kiristiyaanaa keessaati ta'e maaliif akkas jedhu isin duukaa jiruudha yookiin ergamni isaan qabaniif isin qabdan tokkodha yoo karaa bakkeetti ta'e immoo sababii maal ta'eef amma maaliif harkaan qabdanii dubbisinaa maaliif hojii wajjin hin hojjetinaa jedhu. Yoo immoo yeroon sun yeroo sirnoota mootummoota darbanii waan ta'eef meebii bara dargii ta'uu danda'a. Wanti karaa mootummaa immoo isinitti dhufu jira. Wanti karaa sanarraa yeroo namni amantii namni dhugaa sagalee waaqayyoo dubbatu hin ari'atama waan ta'eef karaa sanas wanti jiru yoo jiraate wajjinumaan. Yeroon isaa gara naannoo kufaatii dargiiti malee dargii keessan ture. Garuu waldaa kiristiyaanaa keessatti wanti baramaani seerumaan waaqeffatta. Sirna jalqaba ture sanaan waaqeffatta seera qabdii waldaan. Ameen jechuun alleluuyaa jechuun seexana ifachuun garuu kan waldaa kan biraati jedhama. Kun immoo amantoota keenya balleessaa waldaa keenya balleessaa jedhamee sababa yaadamuufiti beeksisiisaa bakkeedha otoo hin taane keessumaati. Kun immoo dhugaa sanaa wajjin wal baruu dadhabuurraa kan ka'edha. Nama hundumaafuu haaraadha. Nuyyuu ana humnaan nutti dhufee nu jechisiisa maleeyyuu nuyyuu jaallannee miti dhuguma immoo waan sammuu namaaf haaraadha. Kanaaf jedhaniiti harka koo qabdee dubbistee yeroo nu nama harka qabnee dubbisnu namni niyya. Seexanni niyya. Yoo nuyi mana cidaa dhanne namni niyya. Waamichuma isaa deemanii ciduma walii dhaqanii oonuu dandee seexanni niyya. Oonuu walgahii namootaa gidduu dandee namni niyya. Kanaaf iyyuu namoota kana harkaan qabuurraa baqachuun furmaata jedhamee waan yaadameef. Yeroo seexanni namarraa iyyuu akka salphinaatti waan ilaalamu. Akka salphinaattis waan ilaalamuufidha. Garri caalaan isaa immoo iddoo tokkotti namoota jiru faarfatu kana godhu jettee fa'aa keessatti gaafa kun mul'atu waan hamaa wayitiif waan gootes hin fakkaata. Ani gaatti dhiyeenyaan isinii waan hin beekuufi yeroo wajjin tajaajilu waan garaagaraa waan hin dhaga'uufi wanti kun naaf baay'ee haaraa miti garuu dhaggeeffatumaaf akka ta'utti yeroo dabarsitanii dhuftan keessatti lolli isin dabarsitan jira. Gama waldoota ijaaruutiin gama dhuga ba'umsaatiin iddoo garaagaraa deemtanii akkasiin dhugaa ba'aa turtan qubanan qaba akkuma isinirraallee qaamaan dhagayetti. Mee yeroo dhuga ba'umsaaf deemaa turtan biyyoota garaagaraa deemtanii lolli garaagaraa akkuma amma dubbachaa turre hin jira. Firiin lola sanaas hin jiraata. Mee dhuga ba'umsaaf yeroo deemaa turtan sana mudannoo akkamii qabdu waldoota akkamitti isiniin ijaarame amma immoo maalirra jiru? Xinnoo ishee kana dubbachuudhaaf yaadannoo kee galagalchitee guyyoota sana yaadachuutu barbaachisa. Iddoowwan isaanii dhiyoodha fagoodha jechuunis danda'amas garuu yeroo lallaba tajaajila hojii wangeelaatiif adeemnu keessaa mudannoon tokko lama waan jedhamu miti. Tokko karaan hin jiru. Karaa adeemtuu uffata ofitti baasnee galaanaas ittiin ceenaa iddarra yeroo hin ce'aa turre jira. Yeroo namni mana nu dhoowwatee godoo bullu jira. Waldaadhumtiin waamanii wanti nyaata yeroo hin jirre boqqolloo waaddattee agadaa bitattee gaafa si waamanii deebi'an immoo ji'uma waldaa keessatti gaafa hojjettu immoo kanaaf isin hin barbaanne yeroo hin jedhamee yeroo adda addaa tureera. Dhiphinni rakkinni lolli reebichi ari'atamuun namoota garagaraan gaadamuun meeshaa adda addaatiin gaadamuun tureera. Garuu san hundumaa yoo kaaste amma dhiphina isa kan Kiristoosiin ga'u waan ta'eef kan bartootaan ga'u waan ta'eef
waan dubbatamu miti. Garuu waan salphaatti ilaalamus miti. Waan yaraa ta'ee ilaalamus miti. Garuu sana keessaa waldoonni kiristaanaa baay'een isaanii dhaabataniiru. Waldoonni kiristaanaa baay'een isaanii iddoo gurguddaarra jiru. Tajaajiltoonni keessaa ka'aniiru. Luboonni keessaa ka'aniiru. Of jalaayyuu iddoo lallabaa baay'ee qabu. Maqaa dha'uun hin danda'ama. Maqaa dha'uu dhiistes waldoonni sunis jiru waan ta'eef har'ahu jiru. Har'ayyuu beekamoodha. Rakkoowwan akkasii hin jiraatu. Garuu rakkoon jiraatu ulfaataayyuu yoo ta'e tajaajila hojii wangeelaa keessatti rakkoonanii bara koo hin irraanfanne wangeeluma lallabuu dhaqee balaa hamaadhaaf yeroon saaxilame tureera. Stiil naawoo madaa sana baadhee mana hojii waaqayyoo hojjedhasiin jechuu barbaadeen hangara garaan jiraatu kan yeroo kamiiyyuu hin irraanfatamne garuu jira. Kanuma keessaa tuun bahin gaaffii kan biraatti nan darbaa ilaa nuyi warri dhiyoo waltajjii tajaajilaa irratti wal arginee fi achuma irratti isin beennu akkasumallee namoonni waltajjii tajaajilaa irratti isin irraa tajaajilamanii arganii seenaawwan kana beekuu dhiisuu danda'u. Biyyoonni isin dhaxxaniitti dhuga ba'umsa dhugaa ba'aa turtanii fi dhugaa wangeelaatti dubbachaa turtan amma sadarkaa sanarra hin jirre jiru. Fakkeenyaaf amma dadhabbiin keessanituu hin badin iddoon sun yeroo inni itti wangeelli babal'ate waldoonni jajjaboodha jedhaman waldoonni gurguddaan doktariinii garaagaraa hordofan keessatti baay'atantu jira. Mee haalli yeroo sana ture akkamidhaa? Yoo biyya sana maqaa dha'uu yoo barbaachise naannoo sana maqaa dha'uu yoo barbaachiseesi haalli yeroo sana ture akkamidha? Akkamitti wangeela isin harkaa fudhachaa turanii yoo hundi ta'e bifa kamiin isin keessumsiisaa turanii amma haala akkamiirra jiru? Waldoonni amma hin baay'atu amma namni jaallatee waldaa baay'ifata. Ala sana garuu waldaanis baay'ee miti namni hojii wangeelaa hojjetus baay'ee miti. Wangeela wanti jedhamu kun kabaja qaba. Namni wangeelaas kabaja qaba. Irra isaa guddaa wanti yaadadhu iddoo tokko maqaasii dha'ee naannoo dhumatti dhalannee guddadhee naannoo aanaa ganjiitiif aanaa haruu gidduudha. Itti dhaladhee guddadhee hojjetaa wangeelaa tokko liiqaa jiraataa jedhama nama ammarraa jirudha. Isadha namni gooftaatti jabaatu naannoo keenyarraa jechuudha. Baay'ee gooftaatti jabaataa mana isaatti nu fuudhee galaa. Naannoon inni jiru garuu guutummaatti waldaadha utuu hin taane waldaa ortodoksiitii fi waldaa qaalluuti. Qaalluutu jira naannoo mana keenyaa sana gidduu jechuudha. Innaa waldaa immoo inni laga tokko ce'ee dhufa. Lagi sun immoo laguma nu qonnaa qonnuudha garuu laga lakkisaadha. Kanaafiyyuu kattaa tokko irratti sagantaa dhaabne. Tulluuma tokko irratti calloo inni sagantaa dhaabne achirraa kattaa sanarra tataa'u namoonni muka makkanniisa jedhamtutu jirti ishee jala tataa'u gaaddisa ishee jala kattaa sanarratti wangeela lallabna. Gaaf tokko garuu haadha manaa namicha isaa qaalluu himu sanaatu da'umsa dadhabde. Da'umsa irratti qabamtee da'umsa dadhabde akkaataatti wangeelii naannoo jirturraa yoo kaatee turuudha. Dadhabdee guyyaa 7 akkas ciniinsuudhaan turte. Mana qorichaatti geessuu fi manni qorichaa hin jiru fagoodha. Irratti immoo geessuudhaaf guyyaa 2 ol deemama. Dabbasootti immoo geessuudhaafis qaalluun sun xinnoo ishee akkasiin deemtu hin barbaadu abbaan manaa ishee suni dhumarratti gaafa duudhaaf jettu dhaqaatii warra wangeelaa waamaa jedhanii jedhu. Anaa fi hiriyaa koosa wajjiniin tajaajilu buzunaaf ufaa jedhama paasteriidha. Isa dhufanii nu waaman. Mana qaalluutti. Yeroo wangeela lallabuu kana dhandhu namooti gidibiidhaan iddirii wanti jedhamu jira. Nama 25 or 27 ta'uu baachuu dhufaniichi jiru. Dura garuu akka kadhatamuu fi ganna soo baannee soo dandeenyee hin adeemnu kottaa kadhannee fi ilaalamuu akka kadhatamuu fi jedhama. Nan waamanii yugguu nu fuudhanii dhaqaa jiraniiti. Bakka jarri kun mana kanatti tolli naan qe'een kun hin bada waan ta'eef jara kana narraa gad deebisaa hidheeyyaa inni qaallu sun. Abbaa mana qaalluu dhagaa qaalluutu irraa antiriidha. Seetara antiriidha. Isheenis mana keessa waccaati. Achi booddee amma hunduma keenya waan tokkoyyuu intiniin jennu garuu isheen duwwaa na hiikamtuu jedhanii. Akkam goona kaffaalee naan jedhee buzunaan natti galagalee. Ani jara kana nan jilgeenfachiisaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nan jilgeenfachiisaati immoo kadhachuun sodaatiniin jedheen. Yoo nu reeba nu maal faccee yoo duruu beennaa ofirraa faccisaa lagaliidhaan sodaatiniin jedhe. Innis xinnoo ishee garjabina kana waan jedhu achi booddee amma yoo attam taate fayyitii nuun jedhe liqaamaan barii ture yeroo sana keessa naannoo sanatti namni tokko. Amma akka gootaniin jedhe akka isheen fayyitu barbaadduun jedheen eeyyennaan
hundumti keessan jilgeenfadhaan jedhe. Maaliif jennaan isinittanii yeroo isin jilgeenfattanii isinitti himaan jedheen. Isaan immoo gooftaa jedhanii waamu. Gooftaan faas moo jennaan jalqaba isa jilgeenfatan jedhe. Qaallicha. Sabooddee gaafa inni jilgeenfatee Luqaas boqonnaa 8 irra dubbise. Hafuurri hamaanis fagootti Yesuus Kiristoosiin argee ati na balleessuu dhuftee isa jedhu sana isa gaafa dubbisee hin kadhanneedhu hunduma isaanii amma gidibii baachuu dhuferraa seexanni iji. Namoonni 27 akkasittiin achitti seexanni sun keessaa ba'ee utuu warra kana keessaa seexanni iyyuu isheen immoo achii deesse. Achumaan Guyyaa magaala. daqiiqaa sanatti malee yeroo isaan achi ol ka'anii dubartoonni golaa ililchuu achii booddee bakka bunni hin danfee hunduma isaanii Kiristoositti amananii har'a waldaan isaanii waldaa guddaadha. Jarumti gooftaa fudhatanii. Waldaa guddaadha maal safara guddaa waldaa guddaadha waldaa dhagaa bal'aa jedhamee beekama Sinodosii Gimbii Jorgoo jira waldaa dhagaa bal'aa jedhamee beekama sabakaa deembii keessa. Naannoo kanaan irraanfadhu kun hojii guddaadha. Naannoo Tulluu Jaanjam iddoo jedhamus abbaan mucaa sanaa amma naannoo Gimbii jira mucaa madu'aa kafananii jiru kadhannee reeffuma sanatu ka'ee sumarraa ka'ee waldaan sun naannoo sanatti babal'ate. Ari'annaan jiru immoo yoo jiraates amma kan bartootaatti waan amma kana himtu miti garuu salphaadha waan jedhamu immoo miti salphaadha sin jedhamu. Kanaafuu waldoonni akka irraa babal'atanii kutaa kutaadhaan mandaraan safaraan jiru utuu hin taane egaa kun jaalallisaa tokkummaansaa walii wajjinii waaqayyoon kadhachuun wal barbaaduun wal ooyisuun walitti dhufeenyi isaanii guddaadha. Tajaajilli hojii wangeelaaf rakkinni isaanii kana fakkaata ture yeroo sana keessaa iddoo tokko yoo maqaasiidha jechuu barbaadeenii kan sanarra caalus sanarra kan ulfaatus jira. Har'a waldoota gurguddaa ta'anii jiru. Naannoo Jaawii Geecoo jala naannoo Bosee iddoo jedhamu haala ulfaataa. Iddoo namni dhaqee waa jechuun dandeenya keessa dhannee wangeela lallabaa turre garuu har'a hundumtuu ifaadha. Ifeeraaf nama hundumaati. Egaa isin isa naannoo keessanii naannoo marraa ka'uudhaaf jettanii akkasiin gabaabsitan nan beeka. Godinaalee garaagaraa akkasiin deemaa turtanis quba qaba. Fakkeenyaaf Sinodosii waldaa makaanis wajjin ta'uudhaani godinaalee garaagaraa keessas akkasiin deemaa turtanii quba qaba. Mee isa gabaabsitanii nutti himtanii godinaalee garaagaraa yeroo waldoota warra amma jiran yeroo sana hin jirre sana wangeelatti lallabaa turtanii mudannoo isin hin daganne jira achi keessa. Wangeela lallabuuf wangeela lallabuu dhugaa bahuu gidduutti kan jiru mudannoo isin hin daganne yoo fedhii keessan ta'e godinaalee garaagaraallee isa deemaa turtanis itti nuu kaasa mee mudannoo hin daganne yoo qabaattan. Tokko godina Lubbaa Booraati lafti hin daganne. Babal'isuu hojii wangeelaatiif Sinodosii nu geesse. Sinodosiin keenya immoo haala sanaa Gimbiidhuma nu geessanii warra kaanii fooyyee namoota qabu jedhamanii sakaan beddelleerra sakaanii cooraarra buusanii anaan garuu geessanii makkoorra buusan. Makkoorra immoo gaassi iddoo jedhamu immoo saatii 6 saatii 4 sanaa ol deemta. Warri na fuudhanii galuu dhufan yaa'u fardaan deemta iddoo sana gaaf tokko tu adeemnu iddoo tokko geenye tu adeemnu haalli bosona keessadha. Fardeen naannoo sanaa dhaannaa beeku hin fiigu. Isaanii bosonni isaa Lubbaa Boor kuni bosona algee naannoo Siibaa Jorgoo wajjin wal qabata waan ta'eef sagalee leencaa dhaga'aniiru fardi. Leencatu fagoodha xirqaneen ani isa dhaga'aniiru. Isa booddee Sinima fardaan dhugumaan deemte. Waldaan achi iddoo sana jirti xinnaattee garuu waldaa taateen jirtu. Waldaa taateen jirtu naannoo sana karaan hin jiru, manni barumsaa hin jiru, gabaan hin jiru, waan tokko hin jiru, hawaasni immoo bal'aadha ni qabu. Garuu hin jiru. Achi booddee fardi gaafa isaan fiiguutti ka'anii olutaalee muka tokko qabadhee fardiin jala ba'e sokke. Mukatti rarra'ee gaafa takka turre jennu fagoorraa eessa jirta dhanii farda isaa dhaachisu. Fardi isaa duukaa sokkeera waan ta'eef. Sokkaa deemanii gaafa booddee namoota baaburaa galan argadheen duukaa deemee. Wangeela lallabamaa jedhamee gaafa namoonni gaassi sanatti waamamanii namoonni Kiristoosiin beekus namni Kiristoosiin hin beeknes kamiyyuu yaa'ee dhufa. Uma dhufan. Namoota dhufan kanatti wangeela lallabee wangeela isa lallabdu immoo godoon bula. Godoo manni si manuma caffee mana caffeedha.
godootu dallaa bukkee jira achan bula. Waldaan mana keessummaa hin qabdu. Manni waldaan ofii isheettu xiqqoodha amma iddooma ishee jira malee waan jiru. Waldaan sun waldaa gaas jedhama waldaa guddaadha garuu jaarsi inni mana isaa bira bulu suni saroota baay'ee qaba. Sangoota qaba maal qaba. Na gabbayee na dhaggeeffata. Gaaf tokko garuu gaafa guyyaa arfaffaati natti fakkaata addib jedhee waa tokko godoo bukkeedha. Maaliidha hidhee gaafa dammaqu dubbatinaadhaan jedha naati warraa isaanii gabbaanii. Maayinnaan abbo guddaatu dibicha fudhatee ba'e. Leencatu jabbii dallaadhaa fudhatee lafan bulu bukkeedha. Gaawaa hun dubbanne nan dafqee nan holladhee gargarritti baqattus hin jiru. Wangeela akkasitti lallabnee wangeela lallabuu duwwaa miti biyya sanatti karaa soqanii amma makkootti akka isaan karaa baafatan mana barumsaa akka dhaabbatan ijoollonni umurii gabaabaatti wal fuudhu walitti heerumu kanarraa akka dhaabbatan waaqayyo mana barumsaa akka isaanii banu karaa akka isaanii basu waan baay'ee hojii misoomaallee wajjin hojjedhee namoonni lakkoofsi isaanii meeqa ta'an kiristoositti amananii amma karaan galee mana barumsaa baafatanii jireenyumaan iyyuu dinagdeedhaan iyyuu jijjiiramanii gaafa nachii nan gala jedhee achi ol deebi'u eenyu na hafdu. Isa booddee amma makkootti deemee guyyaa amma makkan deemeen irraanfadheera. Lafa deemtu? Harree namaa namatti darbaa gaafa dhufu eessaa dhufteennaan wallaggaan dhufeen jedheen warra wallaggaa silayyuun barbaadnaa jedhanii na qabatan. Maaliif? Silas lafan buluun qabu. An maaliif akka ta'e maa ittiin beekan. Qabannaan haa ta'u waajjira poolisii nageessanii baala kaakiltii yafannee waajjira poolisii keessa lafa bulluttinii warruma achi keessaattan wangeela lallabuu faarfachuutti gaafa kaanuu isaa keessaa seexanniyyee ganamammoo anuu nan gale. Ganamammoo iyyuu gara deggaattan immoo ba'ee deggaas miillaanan dhufee wanti nyaadhu hin jiru. Garuu dubartiin tokko ijoollee isaaniitii wajjin karaarra dhaabatu eessaa galtaa endanii dadhabeera. Naagameera. Cibooddee wangeela lallabuun dhufe akkas jennaa mucaan koo hosteela gimbii turte ayizoo jedhanii waaqayyo nama sii qopheessa beektaa. Achiiti shaayee daabboo kana naa kennanii maal jedhee wangeela lallabuun dhufeen jedhee gaaxinnoo ishee dadhabeerasii gaafa sana galgala mana namaa kadhatanii na bushanii guyyaa lammaffaatti immoo achii ka'ee gara cooraa gaafachi ol dhufnu caatiitu itti fe'ama tiyottaatti caatii gidduu taa'ee achi ol deemaa gaafa hunduma isaanii qaama waan ta'eef maaliif caatiin qaamtuu jedhanii ani caatiin qaamu wangeela kiristoosiin nan dhugaa ba'an jedheen aadaa biyya keenyaatti numa qaamamaa jedhan kiristoosiin hin fudhadhe immoo nan qaamsisuun jedhee meesa nutti mimeenaan jedhanii natti qalladu ni kaan caatii natti tufaa ni kaan na kabalaa otoo jedhanii kiristoosiin itti dhugaa ba'ee otoo jennu magaalaa cooraadhaa fi beddellee walitti dhiyoodha. Garuu gidduuma sanatti isa tokko amuummatee nuun dhaabaa makiinaa maal innaan namtitti na buuftan malee abiddinaan na fixeera. Cumaa cooraatti dhiyeessanii makiinaarraa na darbatanii cumaan inni beddellee miillaan galee qees mangashaa hagaa kan jedhaman isadha kan jireenya hafuuraatti na guddise. Amma inni deebi'e yookaan bineensa nyaate jedhamutti yookaan immoo gala jedhamutti ani kaffaalee dhiiseen galuu jedhee beddellee ta'anii na eeganii. Waaqayyo natti dubbata mana qees mangashaan jiru akkasumatti mul'ata argee mannaqe. Gaafa naqee qees mangashaan hin dhaabataan irratti lafa dha'ee torban lama booddee qees mangashaan achi taa'ee na eegee na fuudhee galee haalota akkasiitu ture. Waldoonni akka amma isamma wal'aansoo wal qabnu mitiitu lubbuun badaa jiru isamma iddoo mijate haala mijate irraa wal'aansoo wal qabnu utuu hin taane godina Lubbaa Booraa kanaan irraanfadhu iddoowwan adda addaas immoo jiraatu. Garuu isa bartoonni godhan saabboon amantii godhanii wajjii wal bukkee qabne nuyi manaa humbaane. Wal'aansoo isaan qaban yoo laalle dhimma lubbuutiif jecha waa isaan godhan yoo laalle nu manaa iyyuu humbaane. Akka safara kan keenyaatti immoo guddaa ta'ee mul'achuu danda'a. Ani hojii wangeelaa keessatti kana argeera asiin jechuuf ni jedhe. Egaa amma tajaajilli dhuga ba'umsa akkasii qabu adeemee dhufee dhugaa dubbachuuf har'a gaheera. Hawaasni baay'ee akkasiin jaallatu beektu. Hawaasni keenya kan inni isin jaallatuuf immoo keessa keessan waan jiru waan beekuuf inaaffaa keessa keessan jiru waan beekuuf kanaa wal qabsiiseen gaaffii tokko isin gaafadha. Jireenyi tajaajilaa ammaa fi jireenyi tajaajilaa durii yookiin tajaajilaaf jireenyi amma jiru
ilaalcha keessaniin akkasin ilaaltanitti yookiin dhugaa ani itti dhiyeenyaan isin beeka. Akka keessa waan keessa keessan jiru yeroo baay'ee isin duukaa waan hin turuuf nan dhagaa nan argaa. Garuu waan keessa keessan jiru jireenyi tajaajilaa duriif jireenyi tajaajilaa ammaa maal isinitti fakkaata? Madaalliin tajaajilaa jireenyadha waan ta'eef mee ilaalcha keessaniin akkamitti ilaaltu maal isinitti fakkaata? Yoo wangeelli jal'aasi godhe eenyuttuu madattu weetta. Wangeelli kun jal'aasi goonanii baratti madattu yerootti madattu. Tajaajila har'a jirru yoo ilaalte sana wajjin gaafa wal bukkee qabdu wal gata. Yeroo sana waltajjii tokkotti ba'uudhaaf hin soomtaa, hin kadhattaa, hin dubbiftaa, hin qophooftaa. Jireenya kee rom'aaf sodaadhaan dhiyaatta. Amma anillee Waaqayyoof galatu yoon akka yeroo sana xinnoo ishee haalota tokko tokko wajjin waan wal qabatu yeroon qophee kootii bal'aa ta'uudhaa baadhillee jilgeenfattee kadhachuun sagalee Waaqayyoo dubbisuun ofii keetii namatti miti jettee of ilaaluun amalumatti keessatti guddatteedha. Wantooti amma mul'atan garuu amma mul'atanii sagantaa baay'ee nan deemanii namoota tun jilgeenfatiin sagantaa waltajjiitti ba'an arga. Jilgeenfannee hogguu kadhannu hin rafu. Tajaajila booddee immoo bakkee ba'u. Bakkee ba'anii oolanii mana shaayee kaaffee jalaa dhufanii immoo waltajjii irratti immoo argita. Guyyoota isaanii hundumaa bakkee kanatti argita. Macaafa qulqulluu harkatti hin argitu. Yaadannoo harkatti hin argitu. Wanti dubbatamu immoo Kiristoosiin giddu galeessa hin godhatu. Jireenya bara baraa giddu galeessa hin godhatu. Laphee namootaatti bu'ee keessi namootaa tuqamee boo'ee namni gooftaa fudhatee dhukkubatti fayyee hidhaatti hiikamee cubbuu isaallee himatee nama qalbii diddiratu baay'een argitu yoo ta'e waan namoota kanatti mi'aawu. Waan namoota kanatti mi'aawu gurra namootaatti waan mi'aawu laphee namootaatti immoo homaayyuu hiikkaa tokko kan hin qabne sii ta'a, sii tolaa, sitti tottolaa, sitti bareedaa, sitti babbareedaa, sii qajeelaa, sitti qaqqajeelaadha wanti itti baay'inaan argitu. Garuu isa sagalee Waaqayyoo dhukkubsee dubbatu waan caafame jiru keessa namaatti bu'ee dhugaatti Kiristoosii wajjin wal lamaa argisiise. Ani dadhabaadha, ani wallaalaadha, ani cubbamaadha, ani irraa kaadheera jedhee qulqullummaa Waaqayyoo immoo ol kaasee namatti mul'isee waan har'a jiraannuuf utuu hin taane isa dhuma baraa irratti tokko jireenya bara baraa tokko immoo abidda bara baraa lachuun isaayyuu jiru. Jarreettan kun lachuu jiru. Amma warroota sanatu dubbatama yeroo sana. Kanaaf namni waa'ee dhuma jireenya bara baraa yoo dhiise waa'ee abidda bara baraa sodaatee amana. Waa'ee abidda bara baraa sodaatee firdii bara baraa sodaatee raammoon isaa hin du'uu abiddi isaa hin dhaamuu bara baraan gubatuu isa jedhamu sana hin sodaata. Har'a kun hin jiru. Har'a kanaa hin dhageessu. Wanti ta'u yoo jiraate waan ta'etu sii ta'a. Yoo namni siin jedhee haawunuma ililcha gaa wanti ta'u sun balaa ta'e nagaa ta'e isaa bira geenye hubanna. Waama ta'e tokko sii ta'a. Hidhaa tokko qabdaa, rakkina tokko qabdaa. Tokko duwwaa yoo ta'e yarateera. Maaliif biyya lafaa keessaa amma jirtanitti rakkina qabdu sababii jedhamee jiruu fi egaa tooftaan isaa kanadha. Tooftaan ittiin rakkinoota haalota biyya lafaa mo'an yeroo sana kan ture yeroo fudhattaa hin kadhatta. Sagalee Waaqayyoo dubbifatta. Nama dubbii Waaqayyoo dubbisu immoo gatteessee baratta. Yeroo namni dubbii Waaqayyoo dubbisu hin baratta. Yeroo namni dubbii Waaqayyoo barsiisu hin baratta, hin kadhatta. Obbolootaa wajjin immoo gorsa immoo fudhatta. Innaa lapheen namaa hinnaa, keessi namaa hinnaa hin tuqama. Kaleessaa baluta hafuura qulqulluudhaan geeddarame jedhu. Kaleessa immoo faarfattooti iddoo akkasii hin geeddaraman jedhu. Iddoon akkasii hin geeddarame jedhu. Amma garuu nama geeddarame dhageessas miti. Kanaaf inni karaa sanaatiif hin nammaa'e wal caalu. Namni sin ifatu amma. Sagalee si ifatu sin dhageessu. Akkas yoo ta'e immoo amantootatu waldaadhaa yaa'aa jedhu. Jireenya bara baraa kan of keessaa hin qabne yoo waldaadhaa yaa'e maal si miidha? Abdii mootummaa Waaqayyootti galuu namni hin qabne waldaa yoo dhiise maal miidhamni isaa? Maal miidha? Kisaaraa guddaan yookaan dhabuu guddaan namichi jireenya bara baraa dhabuudha. Dhabuu guddaan namichi jireenya bara baraa dhabuudha. Kanaaf tajaajilli ani yeroon keessatti jalqabe sana namoota sana wajjin jalqabne waa'ee jireenya bara baraa, waa'ee qalbii diddiirrannaa, waa'ee deebi'ee dhufuu Yesuus Kiristoos, waa'ee mootummaa Waaqayyoo irratti xiyyeeffatteeti kan itti tajaajiltu malee akka amma samma keessa jirru kana
Yoo hunda isaa dubbachuudhaa baadhee caalaa isaa amantoota keenya keessa jira isaanumti ilaaluun ba'eessa ta'a. Mee fallisaa gara fuulduraatti yoo maal ta'e gaariidha. Amma wanti namni hundumtuu beeku dhugaan jiru lafuma jira. Akkuma isin amma dubbachaa turtanii wantoonni baay'een dhugaa dubbachuuf taajjabbii keessa nama galcha. Maaliif dhugaan jiruuf namni gargar deema waan ta'eef. Mee gara fuulduraatti bifuma gorsaan akkuma dhaamsa wayiitti mee yoo maal ta'e gaariidha. Namni yoo maal fuulleeffatee gara gaariitti adeema jennee yaadna. Tokko gara tajaajilaa irratti waan na gaafatteefi nuyi warri tajaajillu anaa jalqabee Waaqayyo naa wajjin jiraayii waan Waaqayyo natti dubbatuu fi waan Waaqayyo barbaaduun saba kanatti dubbataa jiraayii jennee dhaabannee of ilaaluuni furmaata isa jalqabaati. Anati kan tajaajilaa jiru waan ta'eef Waaqayyo na waameeraayii Waaqayyo naa wajjin jiraayii Waaqayyo immoo natti dubbataa jiraayii saba kanatti dubbadhu erga naan jedhee inni jedhu dhaabannee dhaggeeffachuun ba'eessa. Miiraan harkifamne fedha keenyaan oofamne namoota dura dhaabannee fudhatama sababa argannee fi waci kun nurraa gala waan ta'eef sabi kunis nu dhiisuun isaanaaf waan ta'eef achi nuyi warri iddoo sana jirru yoo of sirreessine gaariidha. Waan macaafi qulqulluu hin jenne namaan jechuurra waan Kiristoos hin jenne namaan jechuurra waan bartoonni hin jenne namaan jechuurra waan xumura namaa jireenya mootummaa Waaqayyoo keessa naman keenye namaan jennee namoota kanas ooyifne namoota kana birattis jaallatamne bornus isaanis wal fudhannee baduurraa har'umaa dhaabanne yoo of ilaalle bahee sanatti fakkaata. Dhimma tajaajilaa irratti waan na gaafatteef dhimma tajaajiltoota irratti yoo akkas goone kan na caalaa gatii baasan jiru, kan na caalaa jilgeenfatan jiru, kan na caalaa kadhatan jiru, kan na caalaa dubbisan jiru, kan na caalaa haallamma jiru kun garaa isaanii dhukkubsu himimmaan isaanii buusanii kan bo'an jiru. Ifin amantootni tajaajiltoota tun taane yaa Waaqayyo ulfina kee mana keetti deebisi. Ulfina kee sana dheebonne, argamuu kee sana dheebonne hamma yoomitti kan jedhan jiru. Waaqayyo immoo himimmaan namoota kanaa qulqulloota kanaa lafan kaa'u geeddarama kana hin fida. Kanaaf nuyi warri waltajjii kanarra jirru Waaqayyo na waameeraayii naa wajjin jiraayii waan Waaqayyo dubbatu immoo saba kanatti maan jiraa'ani waan Waaqayyo barbaadu waan sabni kun barbaadu miti. Raawwannee waan sabni kun barbaadu dubbachuudhaaf afaan nuun godhanne Waaqayyo. Raajota yoo laalte ergamoota yoo laalte afaan anaaf taataa jedhe mitiree Waaqayyo. Afaan anaaf taataa bakka bu'ee isa afaan nu godhate sanaa dubbanna malee nuuni kan namoota namatti himuu hin dandeenyu kan Waaqayyo namatti himna. Karaan sabaa jal'aadha taanaan karaa keessa jal'aa irraa deebi'i jedha Waaqayyo jennaan karaa keessa jal'aa irraa deebi'i isiin jedha Waaqayyo jechuu danda'utu nurra jira. Namnis isa dhaga'a. Namnis isa nu sobnuuf caalaa isa nu Waaqayyo harkaa fuunee dhugaatti dubbanne sana dhaga'a. Yeroo sana nu leellisuu dhiisuu danda'a. Dubbiin nu itti dubbanne Waaqayyo harkaa fuunee garuu namichaa wajjin gala. Mana isaatti gala. Inni lammaffaan waldaa kiristiyaanaati. Iddootti deebisuu kan irra jiru waldaa kiristiyaanaati. Waldaan kiristiyaanaa eenyummaa ishee beekuudha. Isheen ambaasadara Kiristoos. Isheen Kiristoosiin dhugaa baati. Isheen Kiristoosiin mul'ifti. Isheen Kiristoosiin ibsiti. Isheen Kiristoosiin dubbatti. Isheen Kiristoosiin bakka qabdi. Kiristoosiin dhiiftee isheen funaansatti deebite kuni hin baddi. Uma baddi. Garuu waldaan kiristiyaanaatti gaafatamummaan ishee isa Maariyaam durbarraa dhalate. Isa waa'ee ilmaan namootaatiif waaqarraa gadi bu'e. Isa fannoo irratti gadoode sana. Isa ilmaan namootaa fayyisuu danda'u sana isa lallabuu irratti ija ishee gaafa deebiftee haara'umsi afuuraa gaafas dhufa. Qeen Kiristoos keessa hin jirre waca qabaa garuu jireenya hin qabu. Dhalooti nuyi amma qabnu dargaggoonni nuyi amma qabnu baay'ee isaanii barumsa amantii kiristaanaa cimsannaa baratteettaa jedhanii guyyaa 2 baradheen kennaa fudhadhe siin jedhu. Duuka buutummaa baratteettaa tajaajila nama tajaajiluun duuka buutummaa baratteettaa jedhanii inni immoo siin jedha. Kuni miidhama keenyadha. Kanaafuu taa'anii dubbii Waaqayyoo barachuun bara ulfaataa fakkaata. Garuu immoo gattaanii mayyoo baratan waldaan kiristaanaa Kiristoosiin lallabuutti deebi'u. Tajaajiltoonni keenya immoo ana dabalatee Waaqayyo naa wajjin jiraayii isa Waaqayyo barbaaduun dubbataa jiraayii jechuun gaariidha. Faayidaarraa bu'aarraa iji keenya ka'ee isa bu'aa keenya ta'e Kiristoos irra ija keenya hamman keenyatti waan jireenya kana keessaa baanu natti hin fakkaatu. Inni kan biraani badhaadhummaa keessa Kiristoosiin barbaaduu irraa tajaajiltoonnis amantoonnis yoo dhaabatan ba'isa.
Sababiitii waa qabduuf Kiristoos achi hin jiru. Sababiitii yoomteef si biraa nafu waan ta'eef. Sagaleen Waaqayyoo immoo badhaadhummaan, beekumsi, ogummaan hundinuu Kiristoos keessa dhofamee jira jedha. Isa barbaanna utuu hin taane isa inni keessa dhofame sana Kiristoosiin argachuu irratti yoo deebine argachuun keenyas dhabuun keenyas isa keessa ta'a. Ulfaachuun keenyas salphachuun keenyas isa keessa ta'a. Duutiif jireenyi keenyas isa keessatti wal qabata waan ta'eef Kiristoosiin hunda galeessa jenna utuu hin taane waan hundumaa kan dursu burqaa waan hundumaa isa ta'e mataa waan hundumaa isa ta'e xumura waan hundumaa isa ta'e Kiristoositti deebi'uutu gaariidha jedhee yaada. Yoo akkas ta'e wanti jalqaba irraa mul'atus giddu galeessa irraa mul'atus xumura irratti abdatamus isa ta'a waan ta'eef gara sanatti deebi'uun murteessaa jedhee yaada. Tu isin dubbii kana dubbattanii waan tokko sammuu koo keessa na dhufa jechuun akka dhuunfaatti amantoonni akkuma dhuunfaatti akkuma jireenya dhuunfaa ofii qabaniitti mudannoo isaanitti dhufaa jiru kana fakkeenyaa fi namoonni baay'een jiila gurguddaa keessa jiru. Akkuma namni tooraan dubbii sagalee Waaqayyoo hordofee jireenya isaa eeggatee tajaajilu akkuma jirutti ta'e namnumti toora hin eegganne cal jedhee dhimma dhuunfaa isaatiif tajaajilus jira. Dogoggorootuma amma nuyi haasaa oollee wal qabatee jechuu kooti. Amantoonni akka dhuunfaatti maal gochuu qabu? Fakkeenyaaf amma yoon fakkeenya isinii fudhachuuf jedhee yeroo darbe yoo yaadattu ta'e bakkaaf iddoo isaallee hin kaasu. Amantoonni tajaajiltoota jiilanii yeroo isaan dubbii tokko isinitti himatan na yaadadha. Amma iddoo garaa garaatti immoo baay'eedha. Amma sadarkaa oduutti waan nuyi dhageenyu baay'eedha. Garuu fakkeenyuma tokkitti dheengaddaa namni rakkina isaa taa'ee isinitti himatu tajaajiltoota jiilee karaa tajaajiltoota mana isaa rakkoon galee isinitti himatu wal qabatee amantoonni akka dhuunfaa isaaniitti maala godhan maalitti afuufanii maala jajjabeeffatanii maalirraa dhaaban maala dhiisan. Amantoonni lafti miidhama isaanii inni jalqabaa waldaa dhabuu isaaniiti. Amantoonni waldaa isaaniitti deebi'an maanguddoo qabu waldaa keessa. Paasteroota qabu, luboota qabu. Kara deemtuu ta'urraa of qusatan. Luboonni isaanii gorsitoota isaaniiti. Paasteroonni isaanii gorsitoota isaaniiti. Wangeelaawwonni isaanii soortuu isaaniiti. Jaarsoliin isaanii eegduu isaaniiti. Jarreettan kun waan bowwaa amantoota isaanii buusu hin gorsanii. Rakkina illee yoo isaan qabaatanii karaa isaaniitti rakkina isaanii furmaata godhatan dubbii Waaqayyoo mana isaaniitti itti himu. Macaafni qulqulluu keenya maal jedhaa? Namni rakkinni itti dhufe, namni dhukkubsate, namni qoramsitti dhufe jira. Inni maanguddoo waldaa kiristaanaa isaa waamsifatu eenyuun caalaayyuu maanguddoon isaatti dhiyoodha. Amma dubbii amma jettee nama abbaa manaa irraa fudhate raajiitti dubbattee abbaa manaa irraa fudhatte. Dhiirota duwwaatu haadha manaa namaatti dubbatee abbaa haadha manaa jalaa fudhataa jira tuun taane amma immoo dubartoonni iyyuu dhiirotatti dubbatanii abbaa manaa irraa fudhataa jiru. Waan fuggisoo sagalee Waaqayyootiin waan wal faallaa. Yeroo mati jalqabatti wajjin gaa'ila dhaabbatte iyyuu fedha koo miti. Bara jarri sun wal fuudhan Waaqayyo biyyan jiru erga isaan wal fuudhanii dhalatee dhimma jara kanaa keessa waan Waaqayyo galee sitti fakkaata. Waaqayyoon xinneessuudha beektaa? Garuu Waaqayyo guddaadha. Amantoonni lafa jiranitti kara deemtuu ta'uurraa haa dhaabbatan. Waldaa amantoota isaaniitti warroota nama jedhetti yoo deebi'anii amanaan koo itti gaafatamummaa dhalli koo narraa qabdu caalaa narraa qaba. Dhalli koo wayyaa bituu fi biddeena kennuu fi barsiisuu itti gaafatamummaa abbaa narraa eeggatti. Amantoonni galuu itti gaafatamummaa lubbuuti kan isaan narraa qaban. Waa'ee lubbuu isaa keessaniitii fi dhimmanii waan yaadaniif waan hojjetaniif jedha. Waa'ee lubbuutiif dhimminee hojjenna waan ta'eef karaa kamiin iyyuu waa'ee lubbuutiif hojjetoonni waldaa kamiyyuu hamman beekutti hamman argettis kanatti hin dhiba'anii waldaa isaaniitti adeebi'anii amantoota waldaa qabana ta'an yoo akkas ta'ee diigamsa kanarraa hin oolu. Inni lammaffaanii kadhachiifadhaa jiraadhaa kan jedhu eessarraa akka isaan baranan hin beeku. Kadhachiifadhaatii jiraadhaa mata duree jedhu Yesuus hin barsiisne. Bartoonnis hin barsiifne. Walii wajjin kadhadhaa jedhan malee. Tokkummaadhaan kadhadhaa jedhan malee. Waliif kadhadhaa jedhan malee tokko kadhachiifatee ati na kadhachiifatta yoo taate akkoo nama bishaan dhuguu waanuman siin jedhu duwwaameen jetta. Ofii kadhachuu dhiista. Namni gaafa kadhatu waan sadii sitti hima. Tokko isa fedha Waaqayyoo raawwachuudhaaf humna qaba. Humna isaa sii kenna Waaqayyo.
Fedha seexanaa akka raawwattuuf immoo humna siin kennu. Fedha foonii akka raawwattuuf immoo humna siin kennu. Fedha biyyaa lafaa akka raawwattuuf immoo humna siin kennu Waaqayyo. Yeroo itti kadhattu isa fedha Waaqayyoo gochuudhaafiti humna argatta. Inni lammaffaan immoo walitti dhufeenyati Waaqayyoo wajjin qabdu hamma abbaa kee wajjin haasofte jabaata. Hammati Waaqayyoo wajjin walitti dhufteti walitti dhufeenyati Waaqayyoo wajjin qabdu jabaata. Wal'aansoon kee illee immoo sana jabaata. Inni sadaffaan immoo waan lafarraa irratti raawwachiifachuu miti. Yesuus Kiristoos akkas jedhe. Jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarratti haa ta'uudha. Fedha Waaqayyoo isa waaqarraa isa bara baraa sana irratti lafarratti raawwachiifatta. Fedha Waaqayyoo isa waaqarraa ajandaa Waaqayyoo isa bara baraa sanatti bara kana keessa waan lafa kana irratti sii gochuu qabu fedha isaa isa waaqarraa sana lafarratti hojjechiifatta. Fedha keenya Waaqayyoon biratti hojjechiifannu otoo hin taane fedha Waaqayyoo xumursiifanna. Kanaaf amantoonni kadhachiifachuu caalaa kadhachuu yoo beekan gaariidha. Gara kadhannaatti ofuma isaaniitii yoo deebi'an isa isaan rakkisee fi yoo Waaqayyoon kadhatanii tarii Waaqayyo kun nama abbaa ta'ee fi nama torma ta'e hin qabu. Inuma owwaata Waaqayyo. Aggaar jala lafa onaatti owwaate miti. Abrahaamiin jalaa immoo lafa iddoo aarsaatti owwaate. Tokko jalaa lafa aarsaatti owwaata. Tokko jalaa immoo lafa onaatti owwaata. Iddoon itti Waaqayyo diidan jiru. Ermiyaasiin boolla keessatti jalaa owwaateera. Mana hidhaatti keessa jalaa owwaateera. Mana mootummaattis jalaa owwaateera. Warra kaaniin Baabilooniin iddoo boojuutti jalaa owwaate. Warra kaaniin immoo Yerusaalemitti jalaa owwaate. Iddoo Waaqayyoon gurra duuchuun jiru. Kanaaf amantoonni tokko waldaa qabaatanii waldaa isaaniitti deebi'anii geggeessitoota isaanii, eegdota isaanii, tajaajiltoota isaanii amariisisanii kadhachiifatanii ni lammaffaan immoo ofii kadhatanii kana yoo godhan gaariidha. Inni sadaffaan ani gara dhumaa irratti dubbachuu barbaadu wantoota itti dubbatamu kana hundumaa dhaggeeffachuurraa tajaajilli macaafa qulqulluu keenya keessatti safaramee kufe kosiidha. Wanti macaafni qulqulluun gate hundinuu kosiidha. Sagalee Waaqayyootti deebi'an. Maal jedha sagalee Waaqayyoo? Isa jedhu. Raajiin dhaga'ee mul'atan dhaga'ee jechuurra sagalee Waaqayyoo inni caafame maal jedha? Yesuus attamitti barsiise? Raajonni attamitti barsiisanii? Bartoonni attamitti barsiisanii? Waldaan maal barsiisti? Isa jedhutti yoo deebi'anii badiisaan miidhama kanarraa in oolu. Kan kanaan achi kan amanu utuu hin taane gantoota baay'ata kana booddee. Hin deebi'amu taanaan kan gane baay'ata. Har'a ugananii waldaa keessa kan jiran jiru waan ta'eef jechuu barbaade. Galatoomaa. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya yeroo gabaabaa nu wajjin dabarsitanitti akka gammaddan abdiin qaba. Ammallee mudannoo dhuunfaa keessanii akka lakkoofsa biyya kanaatti bara 2009 natti fakkaata. Ituu tajaajilaa galtanii mudannoo hamaan tokko isin mudate yookiin balaan waan namni irraa hafuu hin dandeenye. Anillee yeroo garaagaraa iyyuu dhaga'eera. Namoonni yeroo garaagaraa dhaga'anis jiraachuu danda'u dhaggeeffattoota keenya keessa. Garuu jireenya namaa keessatti namni irraa hafuu danda'a. Namni irraa hafee deebi'ee wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabuu danda'a jechuu dhiisaatii lubbuun hafee lubbuumaan haftee namni qaamaa hir'atee illee jiraachuu danda'a waan nama yaachisne ituu tajaajilaa galtanii kalee rubbaa boriitu galtanii natti fakkaata. Achirraa ituu achi as dhuftanii naannoo itti seensa magaalaa Naqqamteetti wanti isin mudate tureera. Mee isin irraa dhaga'uu barbaade. Kan na ajaa'ibee akkan isinumarraa odeeffadhetti yookaan yeroo ituu lallabdanii dhuguboomsa keessan keessatti waan isin dubbattanirraa waan hin dhaga'e hamma of wallaalutti hamma waan yeroo taateen sun ta'e irraa ka'ee hamma guyyoota murtaa'anitti of wallaalutti waan baay'een dhaga'e. Isa kanan isin irraa dhaga'uu barbaade. Maaltu isin mudatee ture akkam ture haalli isaa? Hospitaala isin itti yaalamtan hospitaala biyyuma keenya keessaayyuu hospitaalota jiru jedhamanidha. Akkaataa itti isin yaalamaa turtan dhugaa dubbachuuf hin hammaata. Ani isinitti dhiyaadhee waan hin jiruu fi haalli ittiin qaamni keessan ture ammallee akka inni itti jiru beekaanii mee maal ture? Kun egaa hojii harka Waaqayyooti waan ta'eef teessee dubbachuusaa natti hin tolu. Waan hin oolamne oolte, waan hin baraaramne baraaramtee Waaqayyo akkana naa godhe jettees akka kan amma taa'ee dubbadhu kanatti dubbachuun sanaaf godhameef isa godhe sanaaf in safara saanaan dhufu. Garuu gaa Waaqayyo hafuura garaa namaa miijana waan ta'eef safara kanatti gaafan dhufooni Waaqayyoof iddoo guddaan qaba. Yoomiyyuu Waaqayyoof iddoo guddaan qaba. Iddoon kun garuu anaaf iddoo addaati.
barrisaa bara 2009 guraandhala gaafa 9 guyyaansaa Iluu Baaboor miti waan isaanii hunnu qumbaarra akkas galtee waldaa sana irraanfadheera maqaasaa achi tajaajila deemne Qees Waawayyaa Iluu nama jedhamu mucaa tokko duudhi isaa guutuu ortodoksii keessa ture natu wangeela kiristoosiin dhugaatti ba'aa ture yeroo sana inni immoo saba kaalaa fi koo ta'ee geggeessaa kooti garuu nama nuuf hidhii kottu inni wajjuma tajaajila deemne achi tajaajila ture Baabboo Wandii jedhama waldaan sun fakkaata na ministiruun hojjettoota kan jedhamutu gimbiirra jira achi qaqqabuutu nurra jira nulachuuyyuu kanaafiyyuu achi dhaqna jennee dhufne nu qumbaa waldaa biiftuu bullee isa fuula dura garuu waldaa tokkotu addana gatamaa tajaajilan dhufe lixumarraan dhufe yeroo sanas Qeesii Solomoon Tottobaa namni jedhamu amma waldaa Booqee jedhamti waldaa biiftuu laqamte achirra jira achirra wajjin tajaajilaa ture jennaani abjuu kootiinis waan gurguddaan argan ture bara sana sanbata guddaa galgala lallabnee kadhannee maal jennee jaarsoliin garasii waan biraa haasa'u kottu Qeesiin kadhannaati maal hojjenna namnoo dhimma maree isaa mari'ata nu waaqayyoo wajjin maan mari'annu jedheen kottu kaan kadhannaa jedhee mana tokkis tokko linnee kadhachuutti kaan utuma jedhu ala sana Qeesiin taane wangeelaawii naan jedhe seexanni ijaasi ba'uudhaa fi keessaa bakkeedhaan daboo guddaa wal ijaareera ijaasi ba'uudhaaf haala hundumaa mijeeffateera ani garuu sin oolcha siin jedha waaqayyo naan jedhe naa Qees Solomoon akkas naan jedhee achii booddee kadhadhu naan jedhe kadhannaan gaafa sana kadhadhes nan yaadadha isa Qees Solomoon nuuf kadhadhu jedhees dhiiseen yaa waaqayyo sin oolchaan kee kana birriin nama oolchu qabeenyi nama oolchu beekumsi nama oolchu jabinni foonis nama oolchu nan oolchaan kee nan oolchaadhaati atumti na oolchi kaayedeen kanuma duwwaa kadhannee gadi baane Qees Solomoon wajjin kudharfee isaatti kun kan ta'e jechuudha.